Toma dhiifamallee naa godhaa isiniin jedha. Dhiifamallee isin gaafadha. Rabbii kiyyaaf jecha jechuudha. Dhugaa rabbii rifannoota isin rifattan san isin rifachiisuu hin barbaanne. Ammallee irra deebi'ee warroonni haaraa dhuftan illee yoo jiraattan dhiifama guddaa naa godhaa isiniin jechuun barbaada aniin. Kanuma jechuu fedheetiin jedhee qaama qalbiin tiyya na qulqullu. Qaama qalbiin tiyya na qulqullu. Wanda san waan takkaa miidiyaa kanarratti hin godhu jedhee rabbii kiyyaa piroomisa seenne ofii kiyyaaf illee piroomisa seenne miirri kiyyaa na jarjarsee asirra gatii godheef jechan ofii kiyyaa karaa isinii baase karaa isinii ambaase san keessa isin yoo deemtan awwanni isin irra kaadhu tokko hin jiru. Ija sababaa qabdu handaarri dhahee jaamsa jetti Oromoon. Ka qaraa darbuu gahee garbuun gahee sinigalee ummata qaraa maal goonuu jedhee kunoo jedhee ulee harka isin kaa'e yoo isin naan dhooftanan isin hin komadhu. Wanni dhiifame isiniin jedheef jechuudha. Isin hin komadhu waan barbaaddan kana boodallee waan barbaaddan yoo fiddan an dhiise ani. Kanuma boodallee wama barbaaddan yoo fiddan an dhiisee jira. Irraan kaayadhaan isinitti isin dubbadhu. Maaf naan jettan isin jedhu. Gaafa garasi akkasii yoo tanteeti jira mana ebelu mana dabbaali mana jaalibsaa mana jaala ebelu jedhan aamiin. Aamiin malee guyyaa takka dubbadheen beekan waa hadhaa miti waa kalee miti. Waa yookaan kalees ajandaadhaan wal makattaniitiin kana taate jettanii gaffiddanii miti duruma haasa'imaa bar. Duruma qaaqama bar. Arsii farargee wali kaanaani yookaan akka wayititti akka nama tokkotti yoo waa dubbadda daabboon haadha faatee nu bira jirti. Jimmaa farsii wali kaanaan daabboon haadha faatee nu bira jirti. Kun akkoo yaallee noo inni waan hafamuu miti jechuudha. Wanni piroomiisa isinii seenu maaliif naan jettanii osoo hin jenne naan jedhaati. Gaafa gadi baate garuu itti hin gammaddan malee itti rifattanidha ka jedhan. Itti gammaddan malee itti laa dhiifama kana lafaatee dandee maalaan dhiifaman godhee jechuu keeti. Haa jedhanii jechuu kiyyaan haa jedhanii. Laa dhiifaman godhaa jira amma raamadaanni dhufeera rabbiin jira raamadaana jara kana. Siigaleen raamadaanni dhufe afoona lillahi obboleessa rabbii afoona lillahi minaa waan jedhan muudii karaa jira. Rifadheetumaan jedhise sapiraayizii mataa rifadhee. Nan gubadhe wallaahi nan gubadhe yeroo nama 2003 taa'amee maqaan kee nyaatamunii mucuma kanarraa maal abbaa keessanii akka kaleessaa nama rabsee iyyuu hin beekan. Maal abbaa keessanii qabdu mucaa kanarraa maaliif irraan gorre bara mucaa kana cabsuun maaliif barbaachise waan barbaadan ana ajandaa godhadhaa ofittan sin dabarsa jedheen nama wal lolaa ture ijoollee iyyuu maqaa wawwaame warra ajandaa godhate deemaa achumaan footoo koo gaddeebisanii jirru iyyuu waan an dubbadhe sana. Fayyadamaa turan soba shooppiidha. Yommuu dhugaatees mana abbaataachuu taa'amaxallaachuu isiidha kan siiti haadha baatee intanaachuu dandeessan. Kanan sii jedhe kanan jedhe hin jedhu warri dhagahee sittee himu lamaan ninyaawu warri viidiyoo kuttanii deemartan baga milkooftan kunoo haadha baatee koo araarfadhe kan biraa lamin guutuun keessatti hin jiran jetti dantaa kee qabachuu barbaade. Osoon toobatiin duute bakka jedhee. Animo. Isammo wanna rifadde maali beektaa lafaat xurumbaa waynee haadha baatee ren mana oolfachuudha iyyaan xurumbaa irratti dhalli si ciibsanii na jala akka waan ati duuteen nanan taate yaa labseetti xurumbaa na fida godhe way san jedhu akka waan ati duutee jennaan sii boo'aa jirutti fakkeessanii gadhiisanii ariifachiisanii bara. Argitee miti viidiyoo garuu. Argiyan isa rifadhe sii dawwalee qacumaan wanti wayi gadi buufadhe sii dawwalee kaasuu ni deella. Wayii haadha baatee garuu si dhabeera si dhabus garuu inuma dawwaltaa baga mesenjerri banaa ta'e jedheen taa'e bakka callise. Kamta si dhababbo si dhabee jiraachuun hin danda'an. Bafisum geesse kasi. Kun qabuun beeku olfaadhu osoo ishee jaalladhu. Assalamualaikum. Wallahi billahi wazanni natti badde miskiina koo afootu naa jedhi. Carraan gadhiisaa deemaa akkattaa dhuma dubbatu namni amma seera. Eshi profeesar Hayyee. Dhiifama walla rakkoon qabuun beeki yaadi wallaahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haadha faate akkamati? Jira wallaahi. Barraatish nu dhiistee deemaartaa jennee barkaa. Hundaafiyyuu ani gaggabaabsee ergaa kiyya dabarfadhee bu'aa. Tokkoffaa irratti haadha faatee namni miidiyaa kanarratti nu hunduu akkuma miidiyaatiin wal barree obboleeyyan walii taanee hin beeyta. Anaan ammoo kan wal beeynuu haga kaayiroo kana dhufte sun taane gaafa kuweeti jirtu gaafa qimamii madamadaamii turtee
gaafa ati nama gorsituudha. Dhugaa dubbatuuf hatta namni si arrabsullee beeytaa miidiyaa kanarratti akka ati dubartii jabduu taatee waan san dandamattu waan beekuuf namni waa siin jedha malee jajjabina kan kee ilaalaniiti malee wallaahi namni si miidhuuf yookiin si cabsuufi miti. Amma wanti guddaan siifillee dubartoota birootiifillee dhaamuu barbaadu yoo jiraate addunyaa kanarratti wanti si mudatu homa ilma namaa kamuu mudatee darbeedha. Si qofaa fi musiibaan kopha qophooftu hin jiru. Yoo jaalalallee nama jaalatanii nama jaalatan saniin yookiin wal dhabanii nama sannee dhabanii miidhamullee yoo taate yoo duniyaallee dhabuu taate yoo lubbuu namaallee dhabuu taate homa kamiin yoo taate musiibaan addunyaa kanarratti nama mudattu kamuu si qofaaf kophatti yookiin haadha faaxee qofaaf jedhamee musiibaan rabbiin qopheessu hin jiru. Wama ilma namaa kaleessallee mudataa ture har'allee mudataa jiru borullee mudatudha. Si garuu dhugaa dubbatuuf hundi keenya wallaahi hundi keenya dubartii jabduu dubartii xankaarraa laalimee duuba deebi'aa dhafaatee waggaa 5 waggaa 6 dura kuyeetiin mana madaamii daladurraa kaatee har'a sadarkaa miidiyaa irratti hordoftoota miiliyoona tokko kana kan ol nama guddisoo sun taate adada ati ol guddattuun mataa keessa gadhayaa uf duuba nama deebisu. Ganamaa galgala ajandaa bocaa namaa kennaa nama sakaalu hawaasa kana keessaa baatee dubartii taate mana madaamii irraa kaatee haga har'aatitti sadarkaa hordoftoota miiliyoona tokko horatuu gahuun kan kee waan salphaadhaa miti. Kanaaf akkasuma akkuma ati ol guddattuu fi mul'anni kan kee mul'ataa deemu kanaan gufuun sitti baay'attullee musiibaan sitti baay'attullee namni sitti dhiyaatullee gariin beekamtii kan kee kana barbaaduu danda'a. Gariin horii wayii si harka argee ta'uu danda'a. Si galee gariin ammoo yeroodhaaf si mul'atuuf ta'uu danda'a. Waa hedduutu jira as keessatti jechuudha. Kana hunda isaa ati hubattee waa hunda keessatti sabrii godhattee deemuu qabda malee miira abdii murattee poostii akka dheengadda goote san nullee sirraa dheenu faamiliin keellee sirraa eegu rabbillee waan akkasiisan hin ayyamu. Amantiin keenya islaamaallee musiibaan feetee yoo dhufte namni kamuu lubbuu balleessaa jiru. Anamma dhugaa dubbatuuf natti dhaga'ame. Maaliif? Nama miidhaa kan kee barbaadu miti. Dheengadda gaafa hatta wal dhabne sanillee jecha takkitti hamaa afaan kiyyaan baan. Akka ati miidhamtu waan barbaanneef, akka ati cabdu waan hin barbaanneef. Si galee jecha wayiitiin dubbadhee jecha saniin hamilee kee cabsuu akka ati duuba deebitu waan hin barbaanneef. Maaliif namni wal dhaban ni araarama hanganu. Kanaaf kufaatii kan kee miidhama kan kee namni si gammadu hin jiru. Garuu wanti takkittiin miidiyaa kanarra namni jiraatu kamuu waan piraayiveetii dhuunfaa waan jedhamu jira. Namni ati jaalattu namni si waliin dhiyaatu jireenyi dhuunfaa keetii kee qofa ta'uu qaba. Si galee waliin toltus wal dhabdus simaa fi nama san qofa. Malee wanti kanaa kun adaduma babal'atuun jidduu isaa qaawwi seenaa deema. Alaa kulli haalitu amma haasaa hin dheeressu haadha faaxee ati bakki irraa kaatellee bakki har'a geettellee leevelii guddaa irra jirta. Bu'aa bayii jireenyaa hedduu dabartee as geettee jirta. Ka kana booda dhugaa dubbatuuf salphaadha siin jedha. Obsa qabaadhu waa hunda keessatti. Kee cabuu kan kee hin barbaannu akkuma sunsummaaf sunsumni waliin bu'aa waliin jiraatu san ilma namaati arrabaaf ilkaan wal cininaa waliin jiraata hunda ilmaan Oromoo waliin waluma dhabaa waluma bu'aa waliin jiraata malee bakki isaan si fidanillee jiru bakki atillee isaan fidan jirtu jaalala ummanni keessii qabullee bakka ummanni keessii qabullee argite ummanni har'a miidiyaa irra wal barte ka hagana cinqamu faamiliin kan kee hoo hagam cinqamu. Kanaaf walumaa galatti namni yoo of balleessuu barbaade yoo lubbuu fi takkitti miidhuu barbaade of miidhuun salphaa ta'uu danda'a. Garuu ofii du'ee ka jiru ajjeesee du'a. Obboleettiin teenya haati mana Andu'aalam ta duute sun har'a Andu'aalam nama jiraa du'een qixaate. Si galee maaliif ka du'ima du'a ka jiru ammoo jiraa du'a. Si galee har'a maatiin kan kee abbaan kan kee obboleeyyan kan kee namoonni si jaalatan namoonni si dinqisiifatan jiraa du'an. Ati duutee baduu dandeetta ka du'ima du'a. Kanaaf Please waan akkasiillee yaadanii uummanni illee waan akkasii sirraan eegu amantiin kennallee waan akkasiin ayyamu hardhallee borullee waan hamtuu sitti dhufu kamiinuu si waliin jirra atu ofittuu hin dhiistu atillee ammoo waan fuulduraatiif dogongora waan jetturraa of eegi jabaadhu rabbi siyaatisu galatoomi carraa nama biraatii kennan qabbu'a. Faadha isheen asirrii kiyya galatoom. Usmee dubbadhu.
family warra asirra jiru kanneen hunda follow godha warroota asirra jiru Biyya dura jira ada baate isaa carraa kan namoonni dubbadha. usme dubbadhu jedheen yoo ni dubbannee dubbadhu rakkoon Daqiiqaa takka dubbachuun dubbatanii Profeesar dubbadhu Kasanii. itti fuuf ishee gara laafaa. Ayyee usme galatoomi ulfaadhu calqaba irratti Arafaate welcome baga nagaa gara miidiyaa dhuftee baga deebite siin jenna. Lammaffaa irratti ammaan yaa'u abbaan obsinaan dubbatee jira waan baay'een haasa'u yoo dubbadhe illee uma tokko lama tokkoffaa irratti ati waan si mudate siif rabbiin qofti irraa hin beektanii garuu immoo miidiyaa kanarratti maal akka deemaa ture argitee jirta siin jalqabee shamarran azala jirtan kamuu jechuudha gaafa rakkoon tokko sin mudatu ilmi dhiiraa iddoo kamiin akka isin eegu uf madaala tokkoffaan dhaamskii kan Arafaate osoo hin taane shamarran azala jirtan hunda keessanuu jechuudha. Lammaffaa irratti namni jabaan tokko jabaadha dhugumatti haati faatee miidiyaa kanarratti yoo nu kolfisiisu jechoota haardii dubbattee nu kolfisiisu akkas bashannanaaf ta'e malee waan badaa sirratti argee hin beeku gara kiyyaa gaafa namni tokko nama tuqummoo namni ofirraa dubbachuu waan jiru haati faatee kaleessa osoo libii gubbaa ta'etu boottee ba'uun dhibeen isii irraaffatamee rakkoon biyya baqaa isin jirtu irraaffatamee haalli jiru jireenya isii irraaffatamee waa'een daabboo isii qofti dubbatamee xiyyeeffannoo ta'uun nuti ilmaan Oromoo hangam takka ilaalcha gaarii akka walii qabnu hangam takka rifannoo akka walii qabnu asumaan madaala. Ka sadaffaa nuti ijoolleen Oromoo keessattuu akkuma reef obboleessi keenya jedhe nuti ijoolleen Oromoo waan gaarii irratti hangam walii duullaa hangam walitti tuulla. Osoo har'a haati faatee waan gaarii hojjettee namni hundi mana banatee akkasitti iyyuu namni hundi viidiyoo hin taane nama du'a haga du'aa hunda namarratti labsitan hangam takka hanga waan gaarii hojjennu qofa madaala ani kanuma jedha. Gara haadha faatetti yoo deebi'e dhugaa rabbi ani ifate hojillee turre baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Nama jabdu akkamii akka taate hawaasni illee si beeka anillee si beeka ati jabduudha hin dandeettaa waan kamuu gochuu hin dandeettaa gurra namaaf hin kennini jabaadhu rabbi si bira haa jiraatu carraa namatti cufu garuu akka carraa ta'ee daqiiqaa takkitti viidiyoodhaan heeyyamtee osoo gara keekkatta nu guddiftee ilmaan Oromoo hundaa wajjin xiqqisuu dhiifama wajjin waan takkitti isaan gaafachuu barbaada. Oromoo tiyyaa galatoomaa osoo waan biroo ta'e kanatti hin qabamnu waan hamtuu takka dubbachuu fi namoonni na rakkisee namni haadha qabdan namni abbaa qabdan dhiifama guddaa wajjin mangudditti ta'anii agartan kun viidiyoo kii jala dhaqaa waan biroo mata kanaan godhinaa viidiyoo kii jala dhaqaatii mangudditti ta'e namni haadha kee jaalattu namni abbaa kee jaalattu namni jireenyi biyya ormaasitti jiru rabbiin guddaan si bira haa dhaabatu dhaqiitii video kana copy link share godhiitii waan achirratti gadhiifame qofa please hadaraa rabbiin isin qabe videoon kun baay'ee hardiidha laalatii bira dhaabbadha akkanuma isin jedha haadha faatatillee galatoomi video kana umraqaatii namni hundi bira dhaabbadha xumuree jira simmoo rabbi bira haa jiraatu nama birootu carraa kenneeraan. Fadha ishee gara lafa kiyya okay. Dubbadhu eenyu jira usme yoo si mijate dubbadhu yoo usmeedhaaf mijatini Ramadaan dubbadhu guys. Baay'ee ni dubbadha amma daqiiqaa takka. Ani waan guddallee dubbachuun barbaadu gara sooshaal miidiyaa atillee nagaan nu deebite. Lammaffaa irratti immoo wanni miidiyaa kanarra deemaa jiru har'aa miti haadha faatee duula kan irratti jalqaban akka gaafa sooshaal miidiyaa kana dhuftee isiin xiqqoo dhageettee argattee irraa kaaniiti inni xiqqaa guddaan itti duule. Duulli ammaa kun garuu wanni adda isa godhuuni xiqqaa fi guddalleen osoo beekaa fi wallaalaa hin jedhin namoonni tokko ka rabbiin akkanaan beekumtii hin taane rabbiin mataa isaa keessa kaayetu gadi baheet dhimma qaballeessii waan garaagaraa ayirra dubbataa ture sanillee immoo rabbiin hin salphise jechuudha. Ilmi namaa kamuyyuu akka namni namaa yaadu sanii miti haadha faatee adada namni mataa keessa gadhaaniin jabaataa deema akkuma Mubaarak Musammaa jedhe haati faatee tuni intala shamaraa taatee garuu immoo jabinni isii dhiira caala wallaahi ani wanni yeroo hedduu nagarramuuni nama obsa guddaa qabudha. Miidiyaa kanarratti dhiirru osoo asirra deemeetiin hin gartee akkanatti ka asirraa
akka barbaadetti namni ganama galgalatti mitiiti guyyama lama sadi itti duuranii dhiirri gabbee booyee gangalatee asirraa bada jechuun miidiyaa kanarra. Garuu isiin intala shamaraa taateetiin asirratti dandeettee gabbaateetiin takkaa Oromoo kana arrabsiteen beeytu gandaan adda qoottee waan badaa jetteen hin beeytu akkuma isin arrabsitan sanittuu isin jaalattee Oromoo koo jetteetiin rakkina ofii san gartee dhuftee isinitti himattii kolfa isillee gammachuu isillee isin wajjin miidiyaa kanarra dhuftee qoodatti. Kanaafuyyuu galatoomii jiraadhu kana boodallee rabbiin umrii si haa dheeressu hamtuu rabbiin sirraa haa qabu. Ani waan guddaa keessa deemellee dubbachuu hin barbaadu. Jabaadhu sooshaal miidiyaa iyyeessa sooshaal miidiyaa duraanuyyuu hin beeyte waan ta'eef uummata akkallee sitti hin dhagaamini rakkoo immoo keessa kee miidhetanii waan keessoo kee miidhee jedhu simaa fi rabbii fi namuma yookiin waan namni sitti dhiyaatu yookiin quba qabaachuu danda'a. Rabbiin garteetiin waan sitti jabaate hundaa'u furmaata si haa godhu. Jabaadhu sin jechuu barbaada galatoomii nama biraata carraa kenna. Namni biraa Abbaa Abdallaa moo Ramadaani? Abbaa Abdallaa dubbatanii itti aanee dubbadha. Abbaa Abdallaa dubbatan. Maal dubbadhu rame dubbadhu. Namni warra asirra jiru kana fooloo godhaa hunda isaaniiyyuu warri asii wal ga'e fooloo godhaa hunda isaaniiyyuu. Carraa isaanii kenna. Faatuma fudhadha. Faatiyyaa lubbuu ishii dubbadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga rabbi nagaan si deebisee inni tokkoffaani lammaffaa mootu. An viidiyoo hojjechuu baadhullee waa'ee keetirraa haasa'uu baadhullee miknyaatuma ajandaa waan gochuu hin barbaanneef waan keetirraa haasa'uu dhiise. Haga tokko silaa namni wanni kunuu jiraate tasuma wanni kunuu silaa jiraate ati waan nama irraa adda waan si godhu takkittiin hin jiru hunduu kama dubartiin qabdu qabda. Namni kenna silaa ati waan kayrii dilagdee silaa waan ati kayrii kanaan durallee dalagaa turte namni san hin laalu. Wama xiqqoodhaan mataa gasi qabsiisuu barbaadani. Jabduuti yaa silama waate hellee silaa wallee dhufellee wanna akka durbaatirraa adda waan qabdu hin jiru. Kun normaalidha. Siigalee akka faranjiitu faranjiinuu qullama deemti siigalee. Silama ta'e isin jechuu jira fakkeenyaaf gootee miti. Garuu ajandaa godhatanii wanna silaa afaan jechaaf namatti hin tolleen akkana qabdi akkana goote hunduu mana banatee silaatuu feemasii ta'uu baatte namni quba si qabu hin jiru. Siigalee silamatee illee namni keenya immoo mataa gannama qabsiisuu barbaada waan kanaani sitti hin dhagaamini jabduutiyya hedduu si jaalannaa hedduu si kabajnaa anka viidiyoo sirraan hojjetii waa'ee keetirraa laayivii banadhee hin haasa'in ajandaa waan si gochuu hin barbaanneefi haguma deebitu waan tasfaa qabuuf gurra taa'amanu quba si qabaadhee taa'ee si eegaa ture wanna hundaanuu si duuba jirraa sin jaawareedduuti mini fiqir si jaalanna. Ishee faatiyyati wallahi naa jiraadhu qaaliitiyya ulfaadhu. As keessatti ammoo gaa'is osoo namni ani osoo hin galateeffatin hin dabarre yoo jiraate ani kamu bee yoo taate mubaarakki gabbayee osoo qaama qullaa haadhafaa ta'eyyuu mubaarak gabbaase osoo naan jedhanii akka sapiraayizititti ilaala kan mubaarakki jechuudha. Maaliif ani waan irraa hin eenne waan ta'eef jechuudha yookaan ammoo hin godhulle jedhee waan itti amanuuf waan ta'eef gatii kana ta'eef namni osoo hin galateeffatin darbine yoo jiraate usmee hedduun galateeffadhaani. Nama yoo diqqaate marraa 70 ol karaa keessaatiinis naa bilbilaa na gaafataa na wanna jedhaa ture. Usmee keessa isaatiitu qaama isaatiitti diqqaadha malee sammuun isaa baay'ee guddaadha usmee. Warroota asirra waa baballeessanii waa godhan kanneen keessa usmee baay'ee nama arrispeekti godhuu fi kabajaa guddaa qabuuf keessaa nama takka. Nama gaafa waa balleessuuf waa godhu keessatti qaqqabee waa laalu jechuudha. Kanaaf hawaasa kiyyaa hangaramaan ammallee irra deebee osoo kutaafamantiin isin hin qoodin naa galatooma dhiifamallee naa godhaa isiniin jedha dhiifamallee isin gaafadha rabbii kiyyaaf jecha jechuudha. Dhugaa rabbii rifannoota isin rifattan san isin rifachiisuu hin barbaanne ammallee irra deebee warroonni haaraa dhuftan illee yoo jiraattan dhiifama guddaa naa godhaa isiniin jechuun barbaada aniin kanuma jechuu fedheetiin jedhee. Abbaa Abdallaanii dubbadhu carraan sirra dhaabatee faamilii warra gassiirraa kana hundaayyuu fooloo godha. Maalin dubbattaaree maali intaloo sokkiteeti sokkaarraa galtee inni. Eenyuun darbe nama darbe gassii. Baguma moodii galan qabaatin aboo uummata kana maal taatan sa'ochi. Akkanumaa walitti haasan eenyu darbe moo ni torbe. Maal taatan maal buutanii. Faatumaadhaaf wannoo eenyu darbe. حول ولا قوة إلا بالله. أبو أنا ندربو أنا وري مودي ترى تا ربي لاتي مو بيسيتو ندربه لك والله مودي ترى كبار دو فشكانو
Ufusha kita. Hello. Amma waan jedhu jirru ka aadaa keenyatti aadaa gara arsii kanatti dubartiin yoo warra dhattee yoo baddee galte bakka sokkaa irraa galte jedhanii abbaa manaa isii jalaa badde kana jalaa badde waa si jalaa baddeeree maali wanti ija bobaaftu. Biratti sokkite waan ta'eef yaada kee kennadhu. Namicha. Ei ooyime olaa deebitu takkatti na haadhuun gattu ammallee. Biratti sokkite dhiisi. Haasaa dheeraa dhiisii. Maasi biraa gooti abboo qabadhu bee afaan. Haalili. Bar viidiyoo amma halan dhaga'a amma halangee gurraattii saniin si gara famoo hin dhiisa. Amma sun qaldiidha. Isa dara Abbaa Abdallaa koo kaffaamtee jirti beekanuma iyyii of hin dilaatte malee bazza hin dalate dammiyyuu ankaleessa dhiifama naa godhe malee haala faate miira keessa galeen amaaraan jedhe amaara irraa qoraan jedheen wallaahi suma lukuma kuna viidiyoon si erge sana dhaggeeffadhu kalas amaara haati faate irraa qoraa jedheen miira keessa galeen si galee erga gaafa geemii awwalaa sana an deemee gara kootiin immoo erga gaafa geemii gaafa awwalaa jalaa fashaleessanuuti guyyaa gaafa sana achumaan gasdee aslii irratti sappoorti goone guyyaa gaafa sana amma hadhaa dira sii mucaa kana balleessinu malee yoo haa biraa hafe haadha shawaa sana amaddiinu maggaaroo kana namoota isiin fiddee gastii isii irratti akka dubartiitti mucaan engadda haadha ajjeese sana ijoollettii sana wama siin kana gooti of keessa naannessuu silaa gaariidha. Biraan deebitanuu jabeessaanii wallaahi jabeessaa jirtu. Daansii yoo isin dannaste kan akka haadha baatee akkasiin dannastu namni godhe isiniin. Isinitti immoo namni haadha baatee akkasiin daansiitti hillim jettee galtu akiraallee dhabsiisuu deemaaru isin. Dhattanii koomentii irratti waa barreessitu fuulli kee yookiin ijaabafattee jirtu achumaan gadi baatee caffarti balaa keessan jechuudha. Jannatatti illee obaa jirtu namni arrabaanii miti. Tu rabbi isaa qajeelchoo kimmoo haadha baatee itti keessaan barreessitee fi bareedaadha. Dubartiidha xiiqii itti galchitanii waa meeqatti galchaa jirtu lamaan ni nyaa'umu. Viidiyoo si argitanii jinnii si argitanii jaankaa si argitanii haadha baatee anaa dhiisa. Bakka barbaadde naannoftee macarrashaan si kan kooti qabsaan ni kufa qabsoon itti kufa. Isheen aseen biyyee nyaata qaban konka afaan baaldii qabate dhugaa dubbachuu fi qalbii tanaan booda haadha faatee maqaan kee kun uyyuu wayii bahee haadha faatee siin jedhanii haadha dubartootaatti kabajamtuudha. Akkuma amma kabajamte kana rabbii illee si haa kabaju keessa keellee rabbiin argitee kaa waa hunda si haa eegu akkuma argitee kaa wanni ani nammiin ummata Oromoo kutaa 10 takka yoo nama 2-3 taate malee ummata Oromoo kutaa 11 si waliin dhaabbatanii booyanii sagalee sii ta'anii keessaanillee na bilbilanii diqqaa guddaan maaluma taateedhanii hirriba na dhoorganii baay'ee haa galatooman isaan hundi isaanii namni ani uduun galatoonfatin bira taru Fatiyaa Fiqir baay'ee galatoon fakkeenyi ilmi namaa walitti bu'alle hin araaramalle ammoo gochi isiin kalee daladde jaalalli isiin kalee mudhifte hedduu keessa kiyya boonse wallahi billahi onnee kiyya irraa dubbatu jira warri kanaaf haati faatee ane abbaan Abdallah akka nama tokkooti abbaa fedhe ol itti dhiyaadha. Wallahi billahi tallahi yoo telefoonaan namaan dubbattu akki isin itti dubbattu adda wanni isin dhooftan isiiti. Sun hin godhamneeyyuu uduu godhamteeyyuu ta namaati tama keessaa bayani ta ittillee deemani ta ittillee dhoobataniif. So kanaaf haadhatiyya wanni sun gadi sin qabinii wannaa sin cabsini hamilee sin cabsini hamilee kasi cabsuu deemu rabbiin hamilee isaa haa cabsu ammoo wanni na jaalachiise ummanni kutaa 11 baalee baargamatti shawaa jimmatti walloo arsitti iluu abbaa booratti booranatti hundi isaanii sagalee sii ta'uudhaan
diqqaa guddaan boo'uudhaan biyya alaa irraa bootaa hundarraa booyanii gadda isaanii mul'isuuf wallaahi ani waan Jawaar waa ta'e ama Abiyyi Ahmad waa ta'e see wallaahi namni gaarummaa jechuun asirraa mul'ata. Nam tokko gaafa inni du'e yoo janaazni isaa namni 5 jala deeme namni sun akiraa waan dalaganne. Yoo namni 500 jala deeme ammoo namni sun janaaza isaa namni sun nama jala yaa'ee dhaqe namni sun nama jaannataati. So wanni asitti dhaammadhu baay'ee galatoomi ummata kee galatoonfatuudhaan ummata kee bira dhaabbachuudhaan amaana wanni asitti dhaammadhu nama rakkatee si bira dhufu filaawarii kee taabtaabillee dhiiftee nama rakkatee si bira dhufu nama kana haadha sii dhibame rakkatee hunda si bira dhufu yes jedhiin hunda isaa haga dandeettuun birrii 2 fuutee fi birrii 3 fuutee fi birrii 5 wali guurtee fi nama rakkataa bira dhaabbadhu rakkataa kan hadha kasi waliin booyaa oole ijoollee mana maadamii hunda isaanii wallahi kutaa 11 nama 3 bicha namni ajandaa si godhatee si nama 3 yookaan nama 4 99 tuqaa 9 hundinuu si waliin jira namni no man be perfect rabbi malee namni dhibban jiru jechuudha. So kanaaf ummata Oromoo kasi jaalatu kana akkasuma jaaladhu akkasumatti itti fufi fakkeenya amma mudhifte kana irratti jiraadhu. Kabajaan si gaafadha. Tanaaf dubbiin dheerattee fardatti fe'an jedhanii waa hunda quba wal qabnaa wanni namni haasa'u sun illee obbaateerti deebi'i miidiyaa kee irratti koflii taphadhu fata jedhii soomni nuu ga'u jira wanni kun hundi ni obba'a jedha tana inshallah ani haasa'u kiyya asumarratti goolama. Kadirtuu dubbata amma dabaleen kan Kadir Abdii keessa jira alabaate diqqoo dogoggortee afootin jedhin ramadaanaa miti yoo ramadaaniin 2 wal duuka dhufe dhiifaman godhin baatee ramadaanii dhufeera wallahi operaasi blooka hin godhin ciniini qabi keessa keen beektu keessa qabattee kasitti baate miti rabbitti dhiifa. Mubaarak. Rabbitti dhiifadhee jedhii dabarfadhu jirti. Mubaarak musammaa obboleessa kiyya si jaala. Obboleessummaa si gorsee gara kooti. Dhiifama godhin namatti jolloome dhageessa guyyaa qiyaamaa rabbi mirga sii kennee jira. Obboleessa kiyya si jaala alaal. Qoya abbaa Abdalla dhiifama wajjin. Waa takka jecha keessi bara baraan dhiisuu didammiti. Saba kooti, jimni kooti, miskiina kooti hin jedhin rabbitti dhiifadhe jedhi wallahi viidiyoo abbaa Abdalla dhiifama naa godhe. Waan isiin amma dhiifteef kana rabbiin guddaan ni dhiisaaf. Jiinillee baraka lagee. Abbaa Abdalla rabbiinuu namaa dhiisa balleessaa namaa. Rabbii sodaadhu waan hin jedheefan qaba. Haadha faate duraan waggaatti afootun jedhe beektaa amatanaa arrabsanii jechuudha tokkoon arrabsanii ofumaan gadi ba'ee ija isaan argadhe afoona lillaan jedhanii barreen gaddaa vizitii dhufeen Dubaay hin jira. Ustaaz Hamza Hashim Mubaarak assalamu alaikum naan wa alaikum assalam gastirratti afootu naa jedhi jedhan maaliif jennan isatti quraana fudhattanii viidiyoo sirratti hojjedhee jedhan asbaati viidiyoodhaan gaabbee sheeneeradhaa imimmaan ija keessa irratti argu walee dhiifama sinii godhin jeen wallahi mirga keetii rabbiin biratti nan gaafatama dhugaadha jedhan dhufanii dhiifama namarra dama meekumee gara dhiifama naan jedhan warri haala baaxeerraa aafii barbaaddan amata guutuu nyaattee ija tokko afootu siin jedhamu gadi bayi sheenayiiti imimmaan buusi haadha baate sitti balleessi ana wanti lagalchuun jiru hamtoo hojjettee gaarii hojjettee rabbi si gaafata maqaa kee waamessi zollomuu kootiif dhiifaman jettu taanaan viidiyoo san sheer nutti hin gootu taanaan dhiifamni wayii hin jiru haadha baate hin gowwoomin obboleessa keessi waliin dhalate haa ta'u rabbii keetti kennadhu isa danda'a haadhaati miskiina dhumate kanan fudhootte yaraasii guddaa akkasi fitadda abbaa Abdallaa waan barbaadde haa ta'e. Ani jecha ati jette kana jechuun fedhu maal jennaan rabbiinuu dambii namaa ofii rabbiinuu namaa dhiisa waan ati balleessite. Salaamu alaikum akkam nagaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Family warra asirra jiran follow godhaa hunda isaaniitu. Okay. Tokkoffaa abbaa Abdallallee haa ta'u sittillee aara qabna. Kanuma keessa jechaadha. Maaliif nuti nama duratti namarraa dubbachuu hin beeknu nama duratti illee namarraa loluu hin beeknu fakkeessuu hin beeknu. Haga dandeenyutti akka obboleettii takkatti
akka nama kaleessa bilbilaan osoo hin ta'in qaamaan si arkee tokkottillee akka nama hamtuu ta'e si durattis hin feene tokkottillee eenyu duraas kam duraas yeroo kamittuu dhaabbannee beeyna lollee beeyna lakki akki kun intala Oromoo irraa hin bareedu intala Oromoo osuma dogoggorteellee bakka isiin rakkattee bakka kophaa jiraatutti bakka nama keessaa baatee yaa rabbii kiyya maa kana namudda maybe namni ilmi namaa tokko rakkoo waan akkanaa qofaa miti rakkoo gartee jireenya adda addaa jira waan adda addaa kanaaf obboleettiin teenya gaddite akkamitti kana waan kanatti duraa qabatan osuma ta'e illee isii adda boolla keessa rakkoo boollaa keessa seente keessatti akkamitti sabni ofii nama rukuteennee lolaa turre ammoo warra galataa san keessa dhabamuun hedduu tisokkee rakkoon qabu abbaa abdallalleen osuma beeku jechuu feeneeti hunda caalaa ammoo ati akkanatti kolfitee wanni waan komii keenyallee akka nuti hin kaafne nu godhu ati akkana kolfitee taphattee isaan nama keessaa si baasuuf tapha san taphatan akka ati miidiyaa kana gubdee deemtu barbaadan akka ati miidiyaa bira darbanii bakkuma silaa jiraattu sanii lubbuu keetu akka ofirraa darbitu si godhan akkamitti ati faaxee of ajjeesu irraa deebitii warra gartee aara jiru jira waan san hunda keessa dabartee akkatti teessee yaada kee wajjin dabarfattee kagalateeffatuu qabdu wajjin galateeffachiiftee gadda kee kaleessaa san bira tartee akkana kolfa kee arguun ani wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin jaa ammallee wada fiit siin janna thank you Okay. Bar soda walu bakka boyenne koy lubu. Abba Abdallah me koy waan dubbadhu jira dhiifama ani lalaala jaratiyya. Dhiifama naa godhaati. Ani yeroo kamuu dhiira caalii miti yookaan dhiirri dhiisaa dhiirri fakkeenyaa fi qaama ofirraa qabu kan ofirraa hin qaban qaama dubartiin ofirraa hin qabdu ofirraa hin qabanii fi eebii dubartiidha barbaadan dhiirri. Dhibba keessaa paarsantii 95 dubartiin jirti tan eebii tiyya barbaaddu. Dubartiin jechuudha tan eebii tiyya barbaaddu. Ta'anaa tan akka malaayikaatitti. Akka isaaniitti haati faatee waan jannaa jantu haati faatee hin nyaattu haati faatee shaaworiin fudhattu haati faatee namaa waliin haasoftu haati faatee bakka ta akkasin nalaaltu jirti. Kaleessa ammaanii haa dadhabu malee yuuzarii kiyyaan yookaan immoo feek akkaawuntii kootiin mana hundaa jala jooyin godhee kan koomentiidhaan keerii barreesses kan koomentiin sharrii barreesses keessattuu warroota na dhiyaatan warroota maaliyyoo kiyya jedhuun warroota maalii kiyya jedhuun hunduma taa'ee ilaalaa ooleyan hunduma taa'ee warroota qara jooyin godhee hin dhageeffanne hunda taa'ee tumaan ciisee dhage.